Namayyuu gartee duniyaa irratti namni ati afaaniin miite, ka ati harkaan miite, ka waa cufa goote fakeeyfa nama horii namaa nyaatu. Anfariiraa. Anfariiraa haqa namaa sa'a 24 haqa namaa nyaatee haqa namaatiin fooqii ijaaree haqa namaatiin makiinaa bitatee akka waan fi laffe'ee gartee biteetti boonaa deema sanuu. Boonaa deema. Agartee? Akkas. Aaya. Wayidal wuxuushu xushirat. Wayidal wuxuushu xushirat. Gaafa gartee bineensi cufti dirree takkarra wali qabee rabbi subhaanahu wa ta'ala re'ee gaafa hin qabne ta gaafa qabdu irraa kafaladhu ja'uun gaafatti godhe. Fatasawwar. Fakkeeyfa ilma namaa akkam ree? Tuhsharu dawaabu yawma alqiyaama. Wayishaahiduha annaas ilmi namaallee ni ilaalaa bar bineensa akkana wali qabamu kana. Wayaqtassu liba'dihaa ba'dan min ba'din. Kottaa walirraa kafaladhaa. Eegasiyoo kunu turaaban biyyee taa'oo. Biyyee taa'a jaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala subhaanallah. Duuba dubbiin hedduu takka gartee waan laaftutti fudhatanii miti jechuudha. Aya! Eegasii waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala wayidal bihaaru sujirat. Gaafa gartee baharri belbelu. Gaafa baharri belbelu. Ikhwaanii baharri wayita belbelu baharri ni belbela. Walaakin wanni jiru bahara kana jala ibiddi ni jira moo hin jiru walaakin asarri hadiisni da'iifa dachii jala ibiddi ni jira warri garii warri gartee gaddeemaa qorachuu jiran ni jiran saayintistoonni hadiisni immoo gartee bahara jala ibiddaa jira jedhu hadiisni da'iifa garuu immoo Wallaahu alam. Abdullah ibn Umar waan jee hadiisa gartee Abi Daawud odeyse. Laa tarkabu albahra bahara hin yaabbatina. Laa tarkabu albahra illaa haajjan aw mutamiran. Bahara hin yaabbatina yoo hajjiif taate malee yoo umraaf taate malee. Aw gaaziyan ammaa jihaadaaf yoo taate malee fa inna tahta albahari naarun wa tahta annaari baharun bahara jala ibiddaa jira ibidda san jala baharaa jira yoo bahara achitti duutanii darbamtan ibidda seentanii gubattanii waan ja'u jechuudha waan ja'u idan وإذا البحار سجرت gaafa gartee baharri belbelee gubatu ee gaafa gartee baharri belbelee gubatu baharri kun kun cufti ahwaala guyyaa qiyaamaati yaa jara keenya dila kana rabbiin himu jira dilli kun gartee namuu argu jira maal arga ilmi namaa kun dura gartee isinii kun ni dhalattan ilma namaa kan akkana argamsiifne garaadhaatii bahee garaadhaa keessatti waan akka gartee tuubboo nyaanni dhufaaf takkaa bishaan dhugeen dhuydeen beeytu afaaniin ijji teen agartu gurri keen dhaga'u jetti sossoofeetuma gartee fiiguu malee sagaraan sirraan baatu laal duniyaa gad dhufte nyaachuu eegalta gurraan dhagayuu eegalta ijaan arguu eegalta nyaata nyaattee sagaraa geessita oduma hedduu hayaatul barzakitti nyaachuun hin jiru. Ni duuta jee namni hin du'in ni jira. Akkasi. Idan duuba ahwaala qiyaamaa kanaaf maan qophooyne akka jiru namuu ni amana. Amantiin cufti ni amanti. Walaakin Rabbi tokkicha gabbarutti hin jirru jechuudha. Isa tokkicha. Aayaa eegasi waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala wayidan nufuusu zuwijat. Wayidal bihaaru sujjirat. Gaafa baharri belbelu. Baharri belbelu. Wayidan nufuusu gaafa gartee lubbuun zuwwijat ay qurinat jechuun zuwwijat jechuun Tazwiija gartee wal fuudhuu kana hin seyin. Ay bimaanaa qurrinat gaariin gaarii hojii dhaabbatu, hattuun hattuu hojii, kaafirri kaafiraa hojii, mujrimni mujrimaa hojii, badaan badaa hojii, gaariin gaarii hojii. Waydan nufuusu zuwwiyatiin akkasi. Dhaabaa boo isin asin. Maa barri gaariin maa bara gaarii hojii, maa barri badaan maa bara badaa hojii. Idan duuba waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala ayata biratti wakuntum azwaajan thalaatha asnaaf sinfii jechuudha garee garee. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم يا ربي سبحانه وتعالى احشروا ولتقبع الذين ظلموا وأزواجهم warra zaalimaa fi gartee garee isaanii asnaafahum wali qabaa walitti qabaa haya waizal maw'uudatu su'ilat Gaafa gartee dubartiin awwaalamte jirtuu awwaalamte. Laaladhu jaahiliyyaa ilal aan amma jaahiliyyaan san ni jirti amma ee jirtuudhaan awwaalle malee jaartii yoo dhala dubartii dhaltee dubartii yookaan yoo dhalaa yoo dhalteef ni lola. Maali tumboo dubartii malee hin dhaltu ta dhiira dhaltu barbaanna. Hakkadaa yaquul tolfadhu ka isii tolfata tun dhalaa malee hin dhaltu isii tolfataa inni boo egaa wayi isiin tolfattiifi ta tolfattu isii miti ta tolfattu isii miti waan jau rabbi subhaanahu wa ta'ala waidal maw'uudatu su'ilat waidal maw'uudatu gaafa gartee dubartiin awwaalamte jirtuu awwaalamte su'ilat gaafatamtu ولماذا مالف وإذا بشر أحدهم بالأنثى ذل وجهه مسودا وهو كظيم وإذا بشر أحدهم بالأنثى جي ربي سبحانه وتعالى tokkoo isaa Abu Bargaa ida jaartiin tee intala dhaltee yoo jaaniin dhalla wajhu ay saara wajhu fuulli isaa ni ta'a muswaddan wa huwa kadhiim yatawaaraa min alqawmi jaaban rabbii subhaanahu wa ta'ala fuulli guutamee dallanee yatawaaraa min alqawmi ummata dheeysee ta duraatis dubarti ta lamadaatis dhala sadaffaa dhala afraffaa dhala shanaffaa dhala walit diriirseetuma osoo itti kanna ka fedhe dhiira qofa itti kanna dhiiruma qofa ilaa hanga kudhanii yaa rabbi takka dhalaa takka naa godhi jee gartee hanga kadhatu kaan dhalaa naa kanni jee kadhata kaan dhiira naa kanni jee kadhata kaan tanumaa ulachuu dhabeeti yaa rabbi ilmoo naa kanni jee kadhata amma si galtee hakada duniyaa duniyaan akkasi Tokko ni gammadaa, tokko ni hiraaraa, tokko nagaya dhabaa, tokko nagaya harkataa, ah? Tokko ni koflaa, tokko ni booyaa. Waidal maw'uudatu su'ilat. Gaafa gartee dubartiin awwaalamtu. Asira tokko waan jaan Umar ibn Khattaab Amraani fil jaahiliyyati wanni jaahilummaa keessatti gartee durgoonu lama na kofalchiifti takka na boochiftii jedhe. Wanni gartee jaahilummaa keessatti dur gartee ummanni keenya godhu. Adwaa ul bayaan irratti shinqiixiin fidaa qissaa tana hangam takka akka sahiha taate galaakin ana maa waqaftu alayhi irran dhaabbanne tiyya. وقد جاء عن عمر رضي الله عنه قوله أمران في الجاهلية أحدهما يبكيني والآخر يدهكني takka na kofalchiifti takka na boochifti je amrin jaahiliyyatti godhuu turre amma alladii yabkiinii jee tana kofal ta gartee na boochiftu faqad zahabat faqad zahabtu bibnatii walaakin qissaa tana akkami fidanii umar irraa hangam takka gartee radiyallahu anhu isaran irraa gartee wanni kun dhugaadha adwaa'ul bayaan kitaaba gartee tafsiira ka shinqiixii achirratti arge. Waan jee amriin na boochiftu daa'ima tiyya gartee anaa gartee dachii qotee isii awwaalu deemu. Kuntu ahfiru laha hafratan boollaan qotaa fi areedarra gizee biyyeen na facaate biyyeerra areedarra akka na dhadhooyti jee. Jaalalarra dubartiin hedduu gartee abbaa jaalatti. Jaalalarraa jechuudha. Amma si galee akkasumatti sanii waliin gartee awwaala arabni jechuudha. Wayya laa tadri hin beeytu siin abbaa kiyyaan na awwaaluu deema maalii irraa hin beeytu. Maadaa yuriidu laha. Walaakhar ta biraa tana kofalchiiftu jee. Kuntu asna'u ilaahan rabbiin hin tolfadhaa jee. Min attamri timirarraa timirarraa rabbii gabbarru tolfannaa jee ada'uhu inda raasii mataa kiyya biraan kaayaa jee timira kana gurruu timiraa tana gartee rabbii kiyya jeeti mataa bira kaayyata sigale yahrisuni timira kanaan na eega jeetiin mataa bira kaayyadhaa jee melala yaa ikhwaani Ajaa'iba dalagaa rabbii. Timirri kun na na tiisa jee gartee timira mataa bira kaayyata. Leeylan halkan timiraa isa eegaa beek rabbii isaati. Faayidaa asbaahatu mu'aafin ganama gizeen nagayaan fayyaadhaan kee akaltuu ni nyaadhaa jee. Rabbii isaa nyaata. Masii galee akaltuu ni nyaadhaa jee. Galgala gizeen nagayaan na bulche ani ganama ni nyaadhaa jee timira. فإذا تذكرت ذلك دهكت من نفسي سنجزي يادا دونين كفلا جي دوبا عمر بن الخطاب تان جزي يادا تمو نين بويا جي ولكن سنن خن عمر الرا هنگم تكسبته أنت ياران دابنه وان كتاب أدواء البيان كتاب تفسير رجلو سنين غرتي إسنين رقره آية warri gartee rabbiin subhaana wa ta'ala maal jee wayaj'aluuna lillaahi albanaat rabbiin dubra qaba jaaniitii gartee dubranatti hirkisanii subhaanahu rabbiin qulqullaawee walahum maa yashaa'uuna sigale walahum maa yashtahuuna isaan immoo waan fi fedhan isaantu dhiirti isaaniif taate walahum isaaniif ta'e maa yashtahuuna waan fedhan isaaniif waan isaan fedhanii isaaniif ta'e Rabbii immoo maleekaan dubra rabbiiti akkana dubra natti hirkisaniiti dubartii natti hirkisaniiti dhiira immoo ifii filatanii kufaar qureesh wayidaa bushira ahaduhum bil unsaa tokkoo isaa yoo gartee jaartiin tee kunoo bar intala dhalte jaartiin tee dubartii deeyse yoo jaaniin dhalla eysaara ni ta'a wajuu fuulli isaa muswaddan gurraachomee wahuwa kadhiim guutamee bargaa dhoowuuf dhiyaata dallansuu keessa maaluma tun magaara jaafaa irraa buqaafatee deemaan sigalee magaara jaarraa buqaafatee deemaan akkasii bar ajaa'ibaa barlaa aaree jechuun meeqa meeqa ka ammaa kanummaan qaala jee akka kiyyaatti maaluma tumboo dhiiruma qofa dhalti ta dhalaa qofa dhalti ta dhiira dhaltu fuunaa jedhanii meeqaa gartee dubra shan gizee wal jalatti kanne jaafaa wal jalatti kanna abbaa waan isaan kana sii kanneef beektaati dhiira sii kannee dubartii sii kannee takkuma abbaa kiyya takkuma takkuma waan ittiif dhibduuf hin qabdu Dubartiin meeqa ta gartee dhiira tana waslan martu gartee dhukkeetti kaaftu. Jabduu dhikkatee dhaaltee dhukkeetti kaaftu hedduu jira. Dhiira mujrima gartee kana maa anuma kanna jettee gartee firraa yaaddu meeqaa jira magaalaa geessitee gurgurtu. Warri dhiira 10 qabu laal. Warri dhiira 10 qabu ka dhalaa takka hin qabne jaarsi gizee dulloomee namni quba qabu hin jiru. Aayyoonis gizee dulloomtee abbaa fi haadhaa miti dullooman dhiira mee qaban 10 qaban. Beerri dhiira 10tu harkaa dullattiin fedhan. Isiinis gaafa duri akka malee goote. Isiinis gaafa duri haadha jaarsaa haadha jaarsaa akka malee goote. Aljazaa'u min jinsi lamal bara ni kafalaa fi bara haadha jaarsa isiiti. Sigalee haadha jaarsaa alagga xariitee maal jettee odeemu irraa ittiin. Isiinis dardara 10 dhalteemi kurnanuu jaartii fuudhan. Kunis ani maal jaartiin fuuluma guurti. Ayyoo achuma taa. Wallaahi tokko maal naan jee beeyta. Sheekha waan akkanaa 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 jedhaan waa'ee baadiyyaan natti hima. Isiinis akkasitti irra daleeydee isiis rabbi galata galcheefi laal kophaa gaara keessa mana citaa ijaaranii fi achi dhaqanii ilaalan. Achi dhaqanii ilaalan sodaa jaartii isaanii dhiirti kurnanuu achi dhaqanii ilaalanii irraa galan. Kophaa achi galti. Kophaa achuma qorrofoytee achuma wanni hatte achuma ofirraa duutee bakka awwaalamte. Yaa dubartii waan ati gartee haadha jaartii teetirra goote rabbi siif kafala. Shakkiin godhin. Yoommoo ati gaarii daleeydee wallahi gaariin galata sii galcha. Wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Nama hamtuu dalage hamtuun galata galchinaaf. Nama gaarii dalage gaariin galata galchinaaf. Wallahi wakamaa tadiinu tudaan. Shakkii takka hin godhin. Woma ati daleyde si dalagan. Akkanatti gartee walaa yahiiqu makru sayyi illaa bi'aalihi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaa yahiiqu makru sayyi walaa yuhiitu jechuudha. Malli nama gartee shira xaxee abbumarratti. Illaa bi'aalihi jee. Abbumarratti deeyde shirri xaxamee shirri ati namarratti xaxxee sumarratti. Maal irraa komattare? Jaartii gartee ilma keetii maa komatta ayyoo ati? Atuu waan goote ni beekta. Galata sii deebi'uu jiranii. Saniin gartee ilmallee mataa nyaatta. Ilma keetillee mataa nyaatta. Akkas. Ilma kee abaarta. Ati tastakaakali indee ati toli nagaruu istakaakalaal. Bakka hallaqe. Dubbiin akkasi. Gaafa ati tolte immoo ayyoo ati. Ati sirrooyinaan wallaahi ijoollee jaartii gartee ilma keetii raaziyaa tamiila sirraa dhiitu siif fide rabbiin. Ati silaa dur irraa dhiite jaartii jaarsa keetii irraa osoo dur dhiite ati ayyoo. Har'a jaartiin ilma keetii qaama sirraa dhiitee maal gootee maal gootee miila sirraa dhiitee urgaa si urgeessitee keessa keessee asiin hojja feeta asiin maal feeta asiin maal feeta jettee si tajaajilti. Gurbaa keetirra isii jaalatta silaa. Maaliif jennaan galata dura ati daleeyde sii galchuu jira rabbiin. Shakkii takka hin godhin abbuma fedheewu abbuma fedheewu maalirraa kobattan tuni akkana gizeennichirraa gartee jaartii gartee maqaa tottolchee nuriyyee maarreeyyee jee gizeenni yaame kun olaan isii malee jaagurran qabu maraatee jira maalii gizee isiin akkas jettu wayitti gootee ittiin teessee ilma kiyya wayitti goote ilmi kiyya dur gartee ana yaamuu ture Adaba godhi ayyo. Ayyo akkas. Aya waidaa bushira ahaduhum bil'unsaa dhalla wajhu muswaddan wa huwa kadhiim. Laal wa huwa kadhiim. Bar guutamee gurraachomee maali? Hoo jaartiin haa dhaltuu maali? Hay. Ilaa shan moo? Ilaa shan dubartii moo? Firaayin ta biraa deemee fuudha tan fuuta. Ta dhiira dhaltuun fuudha deemee fuudha. Ta lamadaa maal dhalte? Dubartii dhalteeti ta duraa ta gartee dubra shan qabdu san dhiira dhalte. Ishi min taamaxaalle maal fiddaa kunoo indazii hin qayaayiraallen jaan rabbiin si galee akkana jijjiirra kunoo maal fiddamee lamadaa taati gartee dubartii dhalte jettee kunoo dubartii dhiira dhalteetu dubartii ta dhiira ta dubartii shan dhalte jaaffaa dhiira fiddee kunoo. Maashinni waliin sigalee walumaan qabatee tun dhala dib tun dhiira dib tasilaa dhiira dhaltu ja'an dhiira fidde rabbi maashinni እንደዚህ ያስተካክላል akkana godha gaa rabbiin kuno maal fiddamee ati egaa yatawaaraa min alqawmi ummatarraa dheeysa jaabar min suu'i maa bushira bihi min suu'i hamtuu gartee maa bushira bihi ayumsiku alaa huunin am yadussuu fi turaab kana jaabar kunoo rabbii subhaana wa ta'ala mee laalaa yaaboo laaladhu jaahiliyyaa gowwaa egaa yatawaaraa min alqawmi ummata dheeysa jaabar woma jaartiin isaa dubartii dhalteef hay maa hawaasa kee dheeysita bood yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira. Hamtuu gartee waan gammachiifameef intala dhaltee jaartiin ta'e. Ayumsikuu saboo ni qabatamoo alaahuuniin xiqqeenyaa oliin am yadussuu fi turaab. Moo biyyee keessatti awwaala wayzal moo'uudatu su'ilat. Alaa saa'a maa yaxkumuun aboo waa hammaattee wanni isaan murtii godhan. Waa hammaattee tana gaa gaafata rabbiin. Wayzal moo'uudatu su'ilat. Wayta miciyyoon gartee isaan jirtuu awwaalanii ajjeesanii biyyee irra garagalchan gartee gaafatamtu. Meelaalaa dalagaa rabbi. Miciyyoo as dhaabee abbaa as dhaabee abbaadhaan maa awwaaltan jedhuu ni bara. Miciyyoo maaliif si awwaale abbaan kee? Mee nuu himi waan si awwaaleef. Biyayyi zambiin qutilat. Dili maaliif si ajjeese abbaan kee duniyaa irratti? Abbaan gaafatan. Wahaadaa khizyun xiqqeenya irraa beekadhu. Abbaan gaafatu rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Xiqqeenya ati gartee akkana tusee dhaabbattee. Ha? Maal sirraa fedha gurbaan kun? Akkam si godhe? Maaliif si ajjeesa? Maaliif si fotteessa? Yoo inni niin dubbadha jedhu osoo ati irraa. Zimbal dubbachuu hin danda'u. Duniyaa irratti nagarre zimbal aan ta'e eenyu si dubbisee? Zimbal baalagee naan ta'e. Si jaala garre. Baalagee naan ta'e. Zimbal እንዳትናገር. Lamni maaliif horii kee sirraa fuudhe? Maaliif inni gartee ilmaan kee akka sirraa godhe? Maaliif inni gartee maarree kee saame? አንዴ ልናገር፣ ዝም በል። ምንድን ነው የምትናገረው? ኡስቦ ባለጌ caljeet eenyu haasawaa si hojii qabaame afaan kee oli qabi afaan kee niira lamarra kaayee caljee ta'e usii dhaabbadhu. Agartee xiqqeenya xiqqeenya agartee akhiratti nin dubbadhaa andee linnaagar minaamiin hin jirtu guma takkaan dubbadhaan hin jirtu abbaa tsat laal tak takka hin dubbatu tak caljii caljii na bakka odoo abbaan as dhaabbatu miciyyoo gaafatan ee wayidal maw'uudatu gaafa gartee ta'awwaalamte su'ilat gaafatamtu bi'ayyi zambin qutilat mee diliitamiif ajjeefamtee ee diliitamiif si ajjeesee maaliif si ajjeese maal sirraa barbaade maal wanni si ajjeeseef? Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin ilmaan keessan du'a sodaaf hin ajjeesina nahnu narzuquhum wa iyyaakum warra gartee ilmoo akka malee godhu takka gartee dubartiin nu qaanyeessiti lamada gartee teenyaafuu waan nyaannu hin qabnu je'ee ilmoos gartee ajjeesu nahnu narzuquhum wayyaakum joollee laan nahnu narzuquhum eenyu baan joollee nuu sooraa raashina siitiin dhuftii ijoolleen nyaatas riskii mataa isaaniitiin dhufanii hee wa iyyaakum isinillee nuu nyaachisaa ijoolleellee nuu nyaachisaa dhiisaa takka ayata tanarratti ayata biraatti maal jee tun suuratul israadha suuratul an'aam irra maal jee walaa taqtulu awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyyaahum tara takka haadha abbaa dura dabarsee wa iyyaahum jeen ijoolleellee tara takka ijoollee dura dabarsee ha yoo ati shakkii qabaatte kunoo ijoolleellee itti kanninaa isiniifillee ni kannina kunoo asittillee isiniifillee ni kannina ijoolleefillee ni kannina maal irraa miskiina gartee awwaaltanii maal irraa miskiina akka malee gootan maal taatan obboleessoo alawlaadu ni'ima ni'imaa ajaa'ibaati gaafa dulloomtee ijoollee lama qofa dhaltee maali baajata lameen kana qaraayisuu qabna maali gaafa lameen kutan akkam taataati yoo lameen fudhatee yoo rabbiin eenyu bishaan sii qija jaarsana qorroffooytee dullattiin gartee kaatee way ilmaan maare takka ilmaan kee ilmaan hin qaban waa takka eenyu waa sii godha maal taate dhaadhaa liyuusii lafa guuti mina abbaatu egaa maal akkana ilmaan maarree taane tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jedha tazawwaju alwaluuda alwaduuda jedhe tazawwaju fuudha alwaluuda ta akkaan deeysu alwaduuda ta akkaan jaarsa jaalattu jaalala beeytu hay okay jaalala beeytu sigale tazawwaju alwaluuda ta akkaan deeysu ta akkaan dhaltu maal ustanii datteeysanii egasiyoo alwaduud ta jaalala beeytu ahaa ta jaalala beeytu okay akkasi gabaabdutti gabaabdutti. Ta jaalala beektu kan inninis jaalala beeku jechuudha. Jaalala tana gizee ja'an beektaa alumaa gartee hani hani waliin ja'anii mana gizee ol seenan waan biraa ta'uu miti. Ala fixatanii namni gariin gizee ol seenan akka alatti gartee na yaamu sanii miti akka ala na jaalatu sanii gizee mana ol seenne ala fixattan kaa. Ala dhumattee bara. Wajaala baynakum mawaddatan wa rahmaan eega nikaan godhame. Ni laallatta. Akhlaaqa qabdi micoon tun diin qabdi ee. Diin qabaattee akhlaaqa qabaattee bareedina yoo qabaatte. Filattee fuuta. Alatti waliin waan gootan gootanii gizee ol seentan ala dhumattee maa salaama. Namuu alatti fira kisheesse. Maarree maarree hin godha. Maarree maarree ni jaaladha. Nutis maarree minaamini. Haadaa kullu uummata hayaa fixate kana maaltu haajaatti qaba? Qowmii gartee qilleensa kana gubbatti hayaa fixatte uummata safuu hin qabne dhiira safuu hin qabne dubartiin ni jaalatti. Dubartii safuu hin qabne dhiira tamtu jaalata. Wal fakkaattii wal barbaaddi warruma akka keessanii barbaada. Warruma akka keessanii barbaaddadha. Akkasi. Akkasii bar. Warruma akka keessanii barbaadu. Wahaakada. Namayyuu gartee dubartiinis dhiiruma naamusa qabdu barbaaddi. Dubartiin naamusa qabdu dhiira naamusa qabdu barbaaddi. Dhiirti naamusa qabdu dubartii naamusa qabdu barbaaddi. Alkhabiisaatu lilkhabiisiin. Axayyibaatu lixayyibiina jee. Rabbii jee bartana barra akkasiin lafa kaa'e rabbiin. Warri gaggaarii dhiirti gaggaarii dubartii gaggaarii haqa taate. Dhiirti bocolli dubartii bocola akka isaaf gartee barbaade. Alkhabiisaatu lilkhabiisiin. Dubartiin khabiisni faayidaa hin qabne. Si galee? Gadi galoon dhiiruma gadi galoo barbaaddi. Hay, maali suuratu nuur keessatti nagarreessin? Alkhabiisaatu lilkhabiisiin waxxayyibaatu lixxayyibiin aan agarree? Ahaa, ayata kana barbaada, barbaada, barbaadii affasi. Barbaadii affasi. Egaa, ummanni hayaa hin qabne, dubartiin hayaa hin qabne, dhiira hayaa hin qabne barbaaddi. Deem. Hayaa hin qabdu, naamusa hin qabdu, nama naamusa qabu barbaaduun hin jiru. Kitaabni san hin jiru abbaa. Hin jiru. Hin jiru. Magaalaa gartee TikTok tana magaalaa gartee kolkoloo kolkoloo tana akkas tanaaf ilmoon awwaalinaa dhiira harkattanii dubartii harkattanii haa qabadhaa jee rabbiin subhaana wa ta'ala duuba gaa eegasii waan jedhu rabbiin wayda suhuufu nushirat gaafa gartee kitaabni kitaabul aamaal nushirat jechuun maal jechuu futiyat baname kitaabni kun banamee iqraa binafsika kaf ligare iqraa kitaabaka kafaa binafsika iqraa qarai kitaabaka qarai kitaaba kee kunoo kafaa binafsika alyawma hasiibaa akkasi bananii jechuudha wayita suhufu wayita suhufu laamaal nushirat ay futiyat banamte jechuudha wayita samaa'u wayita gaafa samiin wayita suhufu nushirat gaafa gartee kitaabni dalagaa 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 teenyaa nushirat baname namni ka qara'uuf akka teetiif iqraa kitaabaka kafaa binafsika alyawma siin jaan wayida samaa'u gaafa samiin kushixat bikka amma jirtu kanarraa oofamtee jijjiiramte yooma nuxawi yooma nuxwi samaa ka xayyi sijili yooma nuxawi samaa maal jee rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa samii gartee marru ka xayyi sijili lil kutub jeemi Akkasii bara. Kanama gartee kitaaba wanni waraqaa akkana maree kiisha kaayatutti samii tana maruu teenya. Jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aya! Eegasii wayzal jahiimu sucirat gaafa jahannam belbelu. Gaafa jahannam sucirat belbelu qabsiifamu. Subhaanallah. Dhagaa fi ilma namaarraa akka qabatu ni beektaami? Jahannam dhagaa fi ilma namaarraa qa rabbiin dande'a dhagaa fi dhagaa warri dur tokko gare ka godhee gartee wanni ittiin qabsiifata wanni qaraa wanni kana Qaraa gartee aalaa kana aalaa bishingaa kana qaraan kun goyta goggogee irraa kana solloysanii dhagaa waliin dhawanii achirra kaayan. Eegas ijaaraatti qabsiifata. Mukoo bicha moomaarree jaanii tokko jiidhaadhaa ibidda qaba. Rabbii laalladhu dandeettii isaa tanaaf jahannam keessaa muka ni biqilcha ee ni biqilcha. Jahannam keessaa ibiddi mukni ni biqila ee ni biqila. Yoo didde kunoo muka gartee jiidhaa irraa ibidda isin hin qabsiifne duniyaa irratti haa agartan. Aya. Wayizal jahiimu sucirat gaafa jahannamni belbelu gartee qabatu. Wayidal jannatu uzlifat jannanni wayita dhiyeeffamte kaleeffamte. Eenyuuf warra seenuuf. Jahannam wayita belbelte warra ibidda jahannam seenuuf. Wayidal jannatu gaafa gartee jannanni uzlifat dhiyeeffamtee urgeeffamtee bareeddee urgaa isi way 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 yaa rabbi aqimi saa jaabar qabrii keessa eenyu mooti man rabbuka rabbi allah wamaa diinuka diini alislaam wamaa nabiyyuka muhammadu sallallahu alaihi wasallam namna ummata laruusa wayita jaaniin gaafii cufa gaafatanii wayita fatanaa dabre rafi boor rabbi aqimi saa gurbaa tokko dhufa bareedaa ajaa'ibaa kana ana amaluka kottu narra na yaabbadhu jaan maali ati boo numa bareedda yaaboo warra isaati ati maali ati ani bar dalagaateeti ta duniyaa irratti gartee dalaguu turte salaata ati salaatu turte hajjii ati godhuu turte haraam irraa fagaattee halaala dalaguu turte ani ana amaluka konna yaabbadhu achii gaammaa waa cufee godhan booda jannata agarsiisa rabbiin ibiddaas garsiisa laal silaa duniyaa irratti hin dalagatin ijisaan ummit gabaaf amma kun olaa jannata laa manni kee kana urgaan gosa biraa itti asii qaga jannanni rabbi haaqim isaa yaa rabbi nana kaa gizee inni jee boo ganaa dhaa usii rafi amma gana gana xiqqoo usii hafe haa'uun tanya rafi amma usii rabbi haaqim isaa rabbi haaqim isaa jaabar ammuma saaqee amaa dhaabii ligbaabbate Aawunuu kufatu linyii ni beeytaami si galee rabbi haaqimi saa'a idan duuba rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa milkeessu yaa jara keenya haya alimat jawaabni dila gartee gartee jawaabni kunoo asi alimat beeyte nafsun lubbuun maa ahdarat subhaan allah yaa rabbi alimat beeyte nafsun lubbuun والمراد بالنفس هنا العموم أي كل نفس جج لب شفتي يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا يا ربي سبحانه وتعالى علمت بيت يا إرجماخية نفس اللبون ما أحضرت وان قرتي فدتي دفت وان أقرت كنو قياما يجو يوم قيا تجد أقرت كل نفس لبون شفتي ما عملت وان دليد من خير مهدرا Kunoo kheyriin ati dalayde qaa si bira jechuudha. Akkasii warra gartee kheyrii dalagatu rabbi nu haa godhu rabbi nu haa milkeessu insha Allah asirratti dhaabna.